Nurraatti maran feena malee shurxaan nun tuyne shurxaa ol keessa jirra duratti wajji bobbaanee gala. Shabalaatti Izni fufaame rabbiitiin beekaan na izni qajeelcha rabbiitiin asli. dawaa si haa rabbi isinirraa haa dhoggu izni rabbiitiin nama keenna biyya alaa sababa riskiitiin rabbi isin hin teessisinii madda qadaada hin qabne rabbi isinii haa taasisu maadina guddaa warqii gurguddaa rabbi asii isinii haa baasu warshaa miskiinatiif fi yatiima harka keessanitti rabbi haa dhaabu izni rabbiitiin. Nama gabroomuu fi nama jala amata baay'ee godhuu fi namni nama gabroomsuu jala rabbi isin haa baasu obboleettii tiyya. Madaa ati deeffatte san hunda rabbi si haa baasu. Bakka agartanii mootu ati yaadde bira rabbi si haa dabarsu. Amma immoo Aasha fi Abulkayliin kun saahiba Abii Zarriitillee Asraddiin mee waan jettuun beeyne. Aashaa maa deebite? Hiriyaa tiyya takka duratti haa dhaabbatu illaa irraa seerani beeyta. Tee himattee biyya dhiistee buute jettee qalbii na jalaa cabde sun gadi dhiistanii. Sani du'aayii naa godhaa jette birri 5000 illee dheeraaf jette. Birri xiqqeessu bareede ka eega du'aayii siin dorgomte kennallee siin dorgomuu qabdi ati 50,000 kennitee bar. Hiriyyaan tee sunuu likkii hin jirtu as jala jiraatte. Wallaahi anuma bira jirtillee. Ee xagaa amma sana du'aayii naa deeffadhuun akka komachuu mootu xiqqoo waa ol jedhi jedhiin ka harkan qixxeen namoonni gurguddaan taa'aa jirani. Du'aayii godhaa fi ustaas. Haga dhumaa waliin jirra jennee. Muqaa maqaan akkaawuntii eenyu jedha mucaan waa 50,000 ganama waadaa seene sun maqaa akkaawuntii jedhaara. Sheekh Muhammad Haji Duubee. Sheekh Muhammad Haji Duubee jedhama. Sheekh Muhammad Haji Duubeeti Wilshow. Sheekh Muhammad Haji Duubee 5,000 ayyee akkaawuntii kenniif rabbi. Kennaa dhumata hin qabne rabbi isinii haa kennu wallaahi baay'ee nu gammachiiftanii rabbi isin haa gammachiisu. Ummata milkaayaa rabbi isin haa milkeessu wallahi bakka isin geettan maratti milkii malee hongoo rabbi nun agarsiisin. Silaa du'aayii tana Sheekh Abdusalaamtu itti tolanii bara. Yaa ilaahi yaa mootii Abdassama. Hin dadhaban hin dafan. Ee Haani maa deemaa deebite? oolle dheengadda dheengadda Salaam kalee alaikum. har'a Allah. Waalaikum salaam. Alaikum salaam. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lakki maqaa Waalaikum gaafachuu salaam. maqaa gaafachuuf deebi'ellee dhagaye maqaa hayyee maqaa nama gaafatanii birri ajajee nan buusini qoyka. Dafi ka. Ustaazni kiyya kana qaraasisan karaa deemanii jiranii maqaa isaatti du'aayii akka gootanii fi 2000 dabalee jira anis irratti inshaallah in dagadhe duratti keessa wallaahi. Haga isaan deebi'anii narratti qara'i. Deemi maal naqa. Maal karaa isaa bara irruma jirtaa yoo haala guutuun irra jirtaa waa tokkochaa irra bahuu dandeetta yoo maraa irra baate malee. Karaa nagaa rabbi ofee nagaa naa deebisu ayyee. Hayyee hayyee taate inshallah. Asili akka fooloo naa deebisi tokko tokko himarraan si boru si erga risiitii jechuudha. Ayyee ayyee. Obboleettii Hayyee. tiyya hajaa tee rabbi haa baasu muraada rabbi si haa baasu mee ustaaz Abul Keyb har'a dubbiin dubbii jabaa ka namichi horii laga fidee bishaan boora'ee jennaan horiin nana dhuydan laga kana dhugdan Sabboontu. bara kana jedheeni. Dubbadha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalaam. Hayyee anillee birri Itoophiyaa 10,000 galchaa abbaa kiyya narra amrii ta'anii du'aa naa godhaa fi ammallee hiriyaa tiyya takka namni birrii itti kenniteetiin si ergadhee ni dhorgate. Izni Awwalan rabbiitiin. abbaa abbaa Isii kan sanillee keetii du'aa rabbi naa haa godhaa fi akka araaramuuf namichi san birrii san deebisuuf. qabrii isaanii rawdatu min riyaadil jannaa rabbi haa taasisu. Argite sadaqaan teetun sadaqatul jaariyaa isaanii isaanii haa taatu. Khayriin si haa yaadattu bakka jirtutti atillee nama haqa keessan zollome kullii rabbiin akka godhe godhee haqa keessan harkatti isin haa deebisu. Milkaaya waan milkooytaniin isin malee rabbiin tokko rabbi malee nam tokko hin beekin. Jazaakumullah. Akkaawuntii Rabbii qabattee rabbi haa sabboontu. araaramu. Ee akkaawuntii qabadhe ergee jira iyyuu namicha birrii na ergu irratti boru ganama galcha amma na dide naan jedhe akkaawuntiin isaa. Ayyee. Mee mucattii Irra ta'an sani du'aayii godhaa kan godhatu jirti. Mucattii sanii godhaa Shee Abdallaa. Hiriyaa isii hiriyaa Aishaati muca gora du'aayii isinuu gora sheekonni cufatte yoonu kaamera. Doktora dhiifama wajjin Abuzarriin gizee hedduu quraana bitee abbaa kiyyaaf masgidatti akka na galchan hin barbaade keessan dubbisaa ture na jalaan dubbanne akka quraana qoodan argaan ture gizee hedduu bakka akka naan dubbattan barbaade gizee hedduu wallahi quraana galchuu barbaada masgida keessa. Har'arraa maal Abiizarri har'arra yoo xiqqaate hojiin isaa mobaayiluma kaasudha iyyuu amma dubbiin dubbii Abiizarri irra amma si qofaami amaanaa mara kenna rabbi hajaate rabbi si haa baasu hojiin si haa deemu rabbi ustaaza Abulkeyl illee waan jedhan asli Asiin keessan barreessanii yoo achiin ol dhufe birriin natti guddatuun ooltu mee keessan jedhanii asirraan nuu bilbilanii qarshii 20,000. Itoophiyaa Allah jira waan ta'eef. Allahu akbar Allah rabbi isaan irraa haa jaalatu. Rabbi Sabboontu irraa haa jaalatu isinii rabbiitiin. Ustaaz Abulkeyriin kun nama kheyrii gurguddaa dalagu. Warra madara gartanii mootu markaza imoo kanarratti namni tokko jalan dubbatu akka kunoo si tiitook irratti namni si jalan dubbanne kana. eenyuun Abulkeyri. Imoo kana qudura rabbi kanaati irraa hin qabu barra eeshi. Namni marti kunoo bakka itti sayyidummaa ofi qaba inni immoo gara kanatti hin danda'u gara saniin sayyidummaan harka jirti. Akka isin feesbuuka fi tiitookii barati tiitookii warruma chaayinaa isaa wajji tolchite malee waan bar waan warri tolchetti fayyadamte hin qabdu. Haa ta'u kaa eega jetta. Walla ajaa'iba rabbi irraa haa jaalatu rabbi ajaa isaa rabbi haa baasu. Tole tole ulfaadhaa galatoomaa abarkayr. Maal darba gana gayaan baate boo soddaa. Soddaa soddaa ustaazonni as keessa jirtan marti keessanuu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtu? Alaikum salaam warahmatullahi Baane kaa doktorii dhabnee baane alhamdulillah. Hidhaa turte yaa milishaan si hidhe moo maal? Ay milishaa miti ankoo ankoo akka keessaniiti miti isin bara keessanii milishaa namtan jedhanii. Koomaandoortu nu hidhe. Namuma akkanumaan karaa deemseetanii suuraa isin jalaa balleessan ofirraa darbitanii. Yaa'u wanti ta'e ta'ee darbeera al tokko tokko dogongora waan ta'eef hin uumama. Erga uumame amma garuu No, si dhumeera. qofa miti. Seematiin Itoophiyaa tun guutummaan nama tuffatee nama darbisiyan. Ante mangar laa zirra naamin namaan jettan jedhan. Kun amala keenya miti. Kun amala keenya miti. Kan akkas jedhu iyyuu jechuudha. Kan akkas jedhu iyyuu nu biratti dhufee iyyuu gorfamee qajeelee deema. Haadha ishee haadha isheedhaan qoraasuma maalitti dhiira tiyyani. Mee namni biraa namni biraa jabaadhaaf dadhabanii ishee kun dadhabanii ijoolle. Mee Abboota waan jedhaa keessattu dadhabaara. waan jedhaa Dubbadhu. Dhiifama ka bicuusii obboleessa keenya yaa'u Mubaarikii wajjiniin turre kanaaf asirratti argamuu hin dandeenye. Amma sammaa jechuudha tuu fiignu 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 fiignu. Biyaansi ispiidii matu hayaadhaan dhufneeti kan mana gallee tana laayivii kana seene malee silaa durseen argama. Dhiifaman jira hundi keessan maatiin kan koo kan na hordoftanii dhuftan Egaan suuqa keenya baay'ee jaallannu. Ustaaz Abaazar jechuun sappoortii gochuun amma jechuun akka waan ana sappoortii godhaa jirtanuti. Marti keessanuu waan dandeessan lakkoofsa barreessaatii ol seenaa waan dandeessanuu hirmaadhaa. Hin ho'isnaa moqqi goona waan godhamuu qabu hin goona. Maqaa hiriyaa isaanii, maqaa haadhi isaanii, haadha isaanii, abbaa isaanii nama du'e qabrii jiruutiin ol ba'anii haa saddaqatanu. Sheekni sheekoleen as jiranus du'aa itti godhu. Ustaaza Maazaris immoo yeroo hunda du'aa itti godhu jechuudha inshaallah gara fuulduraattis. Akka. Asli kutattuu ka jettu seensi mee. Kutattuu ka jettu seensi. Kutattuu Kutattuu lakkoofsa 99 Mudhestiny. Gabbisaa maal dubbadha jette? Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Nagaa fayyaa keessanii nagaan biyya lafaa jiru isaa gurgurree suuqiidhaa barbaannee hin binnu akka surree Jireenya hin urgeessu shittoon gatii jabaa nagaan hin bitamu hin jiru sii gabaa osoo akka mallaqaa qabeenyaaf dandeettii Chaayinaaf Kooriyaa wal qaban jeettii kan walii isaan beekne sanbataaf dilbata sila Ameerikaatu doolaar hin bitata naga dhabuun garuu dugda nama kutee dhabsiifnaan mooraalii bara koroonaa san xaaliyaaniin baastee gannaqxe doolaarii kan gaafii ummataaf kennu deebii sirrii ispeeshaalii doktorii HIV kansarii kan riifarii malee suphu kaleef turu doktorri nageenya Rahmaan malee hin jiru. Sheekota waliin jirra walaloon kara sirbaa akkasii hin deemnetti nu gabaabse ayyee of rakkanne. Jenne iyyuu Dr. Asli inshallah gara sirbaa deemaa hin jirru garuma haqaatti deemaa jirra. Ayyee ayyee. Rabbiin sodaa namatti hin naqannee mootii malaaf marii namaatti hin naqannee gooftaa tokko ta'ee hundaa ollaalchisu jabaa jabeenni isaa hundaa sodaachisu rabbii jidduu kaafiif waa taasisu Aangoo jabaa qaba waan fedhe taasisa abdadhaa yaa jamaa abdatamaanis. Alhamdulillahi faaruun kan isaati. Gabbisaan barreessaa kitaabaati. Akkasumas doktora fayyaati. Finfinnee irraa qarshii 20,000 hin gumaacha inshaallah. Ramadaana amma gad dhufuu jiru kanarratti Maashaallah. Galaa ganda qabree jedhu bifa walaloo kanaatiin qopheessee dhiyeessuu jira. Du'aa'ii godhaa hundumti keessan. Amma sagginaalleen. Obboleessi keenna gabbisaan rabbi si haa gabbisu. Walaloon tuni akka akka bunaatitti nama qabdi. Yookaan immootu akka waan waan samoona kana kunoo ashandaa ta'e sanitti namatti kaati. Baga ofirraa buqqifatte rabbi si haa gabbisu diinalleen duniyalleen Amiin ilmalleen inshaallah. Amiin ilmilleen amiin amiin. hikmallee rabbi si haa kennu oliin rabbi si haa deemu waan ati yaadde Amiin bira rabbi amiin. si haa dabarsu akka Amiin aduun duniyaa inshaallah. maraa iftetti ifaa aalama guutuu rabbi si haa taasisu hajaa tee rabbi haa baasu Amiin hayyee ka itti aan inshaallah. Bareeda. Abduleennu ka gabbisa taanu kun. Akkaawuntii qabadhu gabbisaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dheera. Dheera Alaamanni kee haa inshaallah. gabbatu gabbisaa kiyya bakka Asli irratti quba qabaan argamti. na gaafa eebbiftu. Zamzam. Abdulbaasit dubbadhu. Abdul Baasit. Abdulbaasit. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Baga nagaa jiraattan anillee Warahmatullahi qarshii wabarakaatu. 1000 ganama insha Allah fedha rabbiitiin ni galcha. Qabadhee jira akkaawuntii. Rabbi si haa Asli kennu kazaa'ina samaawaataa fi dachii rabbi si haa cabsu. Qarshii Martinuu kume. Ustaaz Mahdiinillee Abu Mus'aabillee na beekan na fakkaate asuma roobee jira. Rabbi si haa tahu warri niyyattanii yoo dura jirtanillee warri ganaa niyyatu heddanillee bakka isin niyyattan obboleessa keenna mirga dhaabattanii mirga rabbi isin haa goru hajaa teessan rabbi haa baasu ayyee qaccaan Abdul Baasit maal Assalamu jedhe? alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam. Alaikum Zamzam itti assalam fufi. warahmatullahi. Zamzam. Jirtu Mooniitara sii kennaa maal? wayyee hin dhagaa hin dhagaa. Faddali. Aslii galatoon na seensisuu keetiifi qaata isin jala taa'ee booya. Du'aayii naa godha. Aslii naa deebisi fooloo sirra ergeetiin hin jira birrii 20,000. Haajaa wayii haajaa jabduu qaba. Alhamdulillah. Rabbi si haa taasisu obboleettii tiyya. Zamzam wanni ati himimmaan Du'aayii itti naa bootte godha. san rabbi sirraa haaqu. Waan waan jabdutu keessa kan keetitti booye waan afaaniin namni hin himanne namni ijaan himata garii afaan himuu waan hin dandeenye. Iznii rabbiitiin sa'atii 7 jirra gizee namni du'aayin nama awwaatamtu keessa jirra. Imimmaan ati bootte san rabbi sirraa haaqu hajaan tee sun haa baatu iznii rabbiitiin. Muraada kan keessan hunda rabbi tokko tokkoon rabbi sii haa deebisu. Rabbi gaafa nabiyanaa Ya'aquub irraa himimmaan amata 14 haaqe rabbi sirraa haaqu. Hajaa tee rabbi haa baasu si haa deemu rabbi. Namni as keessa jirtan ka jala jirtan hundi milkaaya iznii rabbiitiin aslii kennan jalqabee gurraa fi diina fi duniyaa fi dhaloota dhufutti isin haa dubbatu rabbi. Hayyee. Zamzam Asli akkaawuntii sirratti qabattee? ergeetiin hin jira. Sirratti ergeetiin hin jira risiitiyyuu. Fooloo naa deebisi. Ah. Ayyee ayyee. Si deebiseera. Zamzam galatoomii Piraayis nama itti aanu. Abdul Basit Piraayiziin kun diyaasbooraa guddaa waan wayyaa irraa fuudhaa anaa isiniin jedhe. Maal qabnu inni sirriitti dubbiin dubbiin har'a dubbiin dubbii jabaa barsanuu sa'aatii ajaa'ibaati. Dirqama. Piraayis carraasii kennee jira. Kenninee jirra dubbadhu mee. Peace of Allah, eh? Ismaami? Yaa. Eh, eh. Salaamu alaikum. Piraayis Waalaikum Alaikum salaam. salaam. Sagalee tu beekta argitan diyaasbooraan bara Starbucks karaa dhuge sagaleen hin didicha mashallah. Faddal ustaaz. Akkam jirtan? Isin eegaa jirti sheekonni harka haftee. Dhimma maal inni jedhaa baraan karamarraa ol gore maal jedhu? Okay. Waan jedhu Itti hima. Har'a dhimmichi obboleessa keenya Abii Zarri Ilgifaarii ittillee hin fuuna jennee mallaqa guddaa waan tanan dura jalaa badeef har'a gartanii dhiyoo tana imimmaan ajaa'ibaa ka onni irraa bahe ka dhiigaan wal makaa jiru mana Asaladdiin kana keessatti seenaa isaa caqasaa turre. Amma waan san gargaarsan ummanni udda galgalaatii bira jira. Ustaazonni akka Sheekh Abdusalaam faa, Abuu Mus'ab faa kun as keessa jiranii dhimma kanarra jirra. Namni rakkoo obboleessa teennaa fure Rabbi rakkoo tee haa furu. Maan nuun jettame Rabbi sa'atii ajaa'iban nutti dhuftelle. Ayyee. Itti fuudhu jettanii? Ee dagafi ma godhaa jirra sappoorti ma godhaa jirra amma isaa yoo fedhan sargii naa fuudhu yoo shari'aa naa fuudhan. Mashaallah. Hai, maal yaa Abu Zarri wallahi Rabbiin rakkoo waan isaanii keessa jira isaan Rabbiin yaada muraada isaanii guutee fi irraa haa baasu. Shee namoota baay'ee jira maashaallah. Shee Mahad, assalaamu alaikum.